Qabsaa'aan ni kufa, qabsoon itti fufa, injifannoon ta ummata Oromooti. Gammachuu eenyu? Gammachuu Abiyyira du'ee jiru. Abiyyi du'e. Hin dhageenye. Hacaalu qofa daadhii galaayyoo isaa nyaata. Gammachuu isaa kan inni isin affeeruu jira. Biyya keenya keessa akka kana arge yoo dubbattan ganaa isin karaa keessan galu. Naan dubbannu nuti hin Kun dubbannu. saree keessa qabdeetti qabnu hin qabnu. Akka kafanne malee. Isa Najisa itti ustaa. kana yaaboo kana bara. Qaceello akka afaan egaa. Qaceelloon harka kamiin hin kafan afleen hin jalatti kafan isaatu itti hidha malee. Sila arra lubbuun jiraate kanumaan aflee sanaan qalu. Kafan isa isa haa kafanu kun Kana akhiratti illee. kafanama Akhiratti Guuta illee meeqa itti nyaatee haashitu. bara. Akiraa fi addunyatti illee isa haa gubu. Isa haa Kana kan gubu. gube gubata. Kan gube isa haa gubu. Ablee sanaan bakka takka maamuu raggoo kana kafa. Maali nu rabbii eegge rabbii nu Rabbii nu dandeesse. ajjeese nurraa dhiisa. Rabbiin nurraa ajjeese tanuma gara akka nutti hin deebine. Tama gara Zirii isallee naa dhabamtu kana. Sila arra lubbuun jiraate kanumaan aflee tanaan jijjiiree fixu. Taffeere silaa gartanii isin. Gammaddaniitu nus ta'e. Laakiin isin qofa kana arge yoo dubbattan ganaa isin karaan keessan galu. Naan dubbannu nuti hin Kun dubbannu. sareedha saree saree. Hin dubbannu. Sareedha wallaahi kun. Maaliif hacaaluu akka godhin garre? Hundinee isaa bara kana rabbiin kan nurraa ajjeese alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah. Gammachuu isaa kan inni isin affeeruu jira. Biyya aadaa teenya keessa aadaa teenya keessa tamtu bareeda ashiitaa tana. Kafan isallee harkaan tuquu hin barbaadu. Silaa har'a waan inni isa affeere affeerraa guddaa kana jaarsa tokko yaamee jira. Affeerraa tana hoggaa inni dhufe gartan gammachuu teessan. Hayyee. Ni gammaddan eeyyee akka ajaa'iba. Laakiin iccitii tana nuuf isin sadeen malee nam tokko waan qabu. Yoo kan dubbatan taate jiruu teessan irraa kaa. Yoo isin dhiise. Aboo kanaas. Ablee tanaan diriiru. Laa amma rabbiin nu ajjeesee jiraate. Dhiiga mana kana yoo if buufne haraamiimi. Dhiigni isaa haa najisa bara. Najisa najisa. Najisa najisa dhiigni isaa. Kolchiisi kana isa haa Aboo kolchiise. kana ka rabbii isa kuchiise. Haa caaluu kan kolchiise isa haa Hacaaluu kolchiise. kuchiise. Hacaaluu qofa daadhii galaayyoo isaan nyaate. Ee, isaan Ablaga. Aboo inni nurra har'a laala affeerra duraan waa xiqqasho nu affeereen amma nama tokko yaame jira walgahii. Hayyee Tan hundaa'u abbichi dhufu san hundi quba hin qabu. hayyee. Affeerraa tana booda gartee hunda isiniin affeera akka ajaa'ibatti. Jaarsa tokko dhufu jira jaarsa tokko yaamee jira. Seeni seeni seeni. Seena Seeni abbaa dhiiraa oonyu. Ana ana. Seeni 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 manguddicha na yaame. Yaaboo Yaaboo, seenne. akkam jirtan? Nagaa wallaahi. Gaddaa caaluu akkam jirtan? Gaddaa caaluu Gammadee raafne taa'e. Raafnee jirra nuti. Hayyee. Taa'e taa'e tolfadhu adeera taa'e. Bineensa dubbatan san ka isa nyaate santu nyaadhamee jira yaniiti. Maal Sanii achi bara afgaa isin Gaddaa caaluu haa caaluu ajjeeseen bana bara. Haa caaluu ajjeese santu bara inninis du'e yani. Bara Gammachuu xiqqaa sanii. keenya abbaa fumee Bismillaahi. Gammachuu saniini. Maaluma jechaa jirtan? Akkasitti tattaanyaaf laa godhu jiraan siin jeeboo gammachuu isaa. Argaan gammachuu isaa. Tunta gammachuu isaa. Kuni maaliif qophaa'e? Kommo nuuf qopha nuu qopheessa kaa. Maali? Gammachuu isarra. Gammachuu eenyu? Gammachuu Abiyyirra du'ee jira. Abiyyi du'e. Hin dhageenye kafan isaan gartu. Kafan neqiisi jira. jira. Duuba gadda Abiyyuu irraa akkam jirtan? Gadda Abiyyirra. Gammachuu jira. Gammachuu jira kan. Alhamdulillah. Oromoon bilisoomte. Bilisoomne. Gammanne. Gammanne. Kanu nyaata nyaadhame kun. Aboo osoo waa takka dhagahiniin dhufee bar ana Tanaafin siyaamee Tanaafin siyaamee mi'aabu. Bar waa hundaa'u siin nurra guddaadha. Waa hundaa'u talaggalii nurraa gooteti. Kana ka rabbi isa fuudhe. Fuudhama rabbi Inni ma fuudhe jira. duraane Duraan abaarsa keenya akkana godhee barese. Duraan Hacaaluu gane saba isaa gane saba isaa dirre darbee kute dirratti akkana lafa kaayee kute akkana. Isaas amma dirruma keenya biraana. Qabrillee hin qonnu. Lafallee ta qabriitti qabnu hin qabnu. Gondar yoo geessan. Duraanuu Oromoon Laa jettee laa bar. laa dhagahi dhagahi. Gondar malee inni Oromiyaa keessatti awwaalu. Awwaalamu. Gondar isa awwaala. Duraanuu jettee bar. Seenaa fi eegeen gamuma boodaatti maaliif jette duraanis isaa jala fiigi. Eenyu ajjeese duuba amma? Ammoo Rabbumaa ajjeese. Maal rabbiin ajjeese? Amaara Ummatuma ajjeese. isaanitti ajjeese. Jaruma isaaniiti kan rabbumaatti kaase jechuudha. Jaruma santu ajjeese. Mursumaa. Bismillaahi. Ani haa ooltu. Warratti haawwatu. Aboo. Mataa naanneffadhaa hoo. Yoo wallah naanneffadhaa ashii ta'a Oromoon quufa qabdi. Dura maali maali? Ashii ta'a. Ashii ta'e mataa naanneffadhu. Ooyiruu ta'e Oromoon Ashiitaan quufa. duuba eessaa dhufte? Ashii ta'a Oromiyaa bal'oo qabnaami. Oromiyaan ashiitaadha jira. Eeha Oromiyaan ashii ta'a. Bar duraanuu Biyya teenya jannatarra. Tan namni irraa qoqoree miti. Yaa ilma kiyya. Eessa, Yaa eenyu? yaa ilma kiyya takkuma akka inni jedhin. Laal lammiin akkam gooti. Ati amma tana naaf kan itee mi? Na kabajje rabbi si haa kabaju. Amiin amiin. Tanarraa immoo Hoodha Xiqqoo qabnu hoodha. akkatti tatee cabsanna. Ah nuti barru takkaa kophaa nyaanne wajjin nyaanne. Silaa Oromoon maal yoo jette Oromoon laal xiqqoo qabdu wajji nyaatteeti guddoo wal dhafatti. Tana dhiisee Tana qabna inni saba tana biroo. dhiisiti saba xiqqaa yeroo guree Anamma isiniif kan hamma kanaan irraa na hambise. Hamma kana yoon hin ifi nyaadhe akka waan hin quufeeti. Yaa dhimma kiyya na nyaachise. Ah. Hoo hoo Yaa waan duraan- kana sattummaan Abbootiin nama guddaa gaadeera waan nama guddaadha. Muri balaan haa muramtu balaa muramtee kutte. Ah rabbi balaa haa muru. Balaa rabbi nurra haa muru. Bismillah, muri. Bismillaahi rahmaani rahiim. Bismillah jee. Bismillah jenne aboo aboo kana laal ta balaa hunda waliin kuttuu rabbi haa godhu. Haa godhu. Amiin. Aboo Haa rabbi godhu. du'aa du'aa tana ta balaa waliin kuttuu rabbi haa godhu. Haa godhu. Aboo akka kana muratti gaa rabbiin akka nurraa mure rabbiin waa hundaa'u akkanatti rabbi nurraa ciree haaru booda juwaar keenya jawwee keenya rabbi nu haa baasu. Rabbi nu haa Rabbi amiin. Rabbi nu haa baasu. Mataa keenya juwaar ija teenya. Keenya mataa rabbi nu haa bulchu juwaar. Ah. Yaa rabbi ati baga isa kana qochiifte yaa rabbi haacaaluu qochiisa kute. Balaa nurraa haa guuru biyya keessa. Bismillah bismillah. Akkas nyaadhaa Saanaa nyaadhaa. kun olaa hoo irra kaayee babbaabbuudhaaf. Abbaa buudhaaf irra hin kaasee. Adeero basirra kaayee fila. Meenuma laali waan kana dhandhami. Oromiyaan teenya hangana mi'ooyti hangana bareetti. Balaan kutamte. Kutamte. Kutamte balaan. Fiti naannoo isaa kutaa fiti. Dhiisu kutee nuyi. Futee. Hoo. Asuma naa kaayaa abbaabbu. Hoo. Akkana kunoo. Quufa barri nuti Oromiyaan quufa. Quufa quufa. Quufa nuti quufa barri bara quufa. Balaan teenya adawwiin teenya akkatti haa ciramtuu fiti boo. Kana laal. Shiishee. Adeero buna dhuydaa. Buna buusiif buna buusiif. Buna buusiif ni adeeroo kana. Asirraa kaadhootis. Asirraa kaadhootis. Kaadhootis fudhadhu. Balaan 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 uummata kana kaan dhooyte taanitiin dabartu laal akkasumatti hafti. Nyaadhaa. Nyaadhaa nyaadhaa bismillah bismillah laa koola kaffaaraa biyyoo Kaffaaraa isaa ta'u kaffaaraa isaa ta'u. Biyya keenya nyaata biyya nyaachuu jira la. Biyya keenya nyaata kukkutanneera akka jira. Abiyyuu finne. Mee mee xiqqishoo chichii. Achi jiima xiqqooti. Haalaan waan adeemu. Harkaan hin qabin. Harkaan hin Sitti qabin. barti. Rabbi isin deebisin. Sitti barte harkaan hin Hoo qabin. kanatti rigimee mee afleen isa kutu. Hoo hoo. Akka keetiin Hoo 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 hoo. Rabbi isin deebisin. Hoo rabbi isin deebisin. Itti gala jabeessu. Rabbi isin deebisin. Harkaan tuqnutti. Ablee tanaan hin tuqan. Hin tuqin ablee ta'e abbaa Suuraa murtee. badde nurraa hin Rabbi isin deebisin. Si deebisullee akka keetii kan hin dhalatin dhalatullee hin Hin guddatin. guddatin. Kasabaa ifii ganee nama ifii gane. Kanaafuu Oromoon asirra dhiise. Adeero akka adeero Oromoo waan jette dhageenye. Kasabaan tolle kanan baan tolle rabbi dhama Buna baala. buusaa. Buna kana buusiif. Buna Waan kana sabaan tolle rabbi nurraachaa qaba. Ni jarjaraate. Amma Buna kana file buusiti. Suuta laal tasgabbaayi. Balaan kuttee silaa Balaan dhabama. kuttee inni bara. Biyya keenya irra gootu nu irra abbaadha. Dawwee keenya darbii nu gubbaa. Oromiyaan duraan Oromooti. Oromoo. Lafa gootota san irratti haa awwaalamuu dhage. Gondori jira miti. Dachii teenyarraa wanni akka isaatu maal gooti lafa teenyarraa. Saree. Eeguma inni kutee waan mi'ooytu nyaannee ilmi keenya maal jee dhageesse. Sagalee na kaafee diddee diddiimattii jettee jettee arginu. Kanaafuu gorsinee gorsinee dideetu kutee. Kutee. Kanaafuu kutee bari inni waan harmate Bari inni gorsa Oromootis dideeti, gorsa ulamaayitis didee, sheekotiin meeqa gorsitee didee waan kan hunda laaqee tanaaf rabbi isa kuchiisee ho'a. Waa meeqa laaqate. Waa meeqa laaqate akkuma laaqatetti rabbi isa haa laaqu ni laaqate. Abbaabbo laal narraan jarjariniiti. Ati anuma obse siin jee obse. Warri nyaadhaa bara takkaa gaa eebinni biyya qaban takkaa nyaata nyaanne har'a deemi qalbii harkaan hin nyaanne. Qalbii. Arruma garaa guuttanne takkaa eega hin ganni dhufe abaartu kursee kun biyya teenyatti abaartu nuti. Maal taatu ni fahamte? Laal nama cinaa eegu jira beete. Harkaanuu eega fuunu jettan silaahuu asuma tetteessanii wajjuma fudhanna. Makiinaa qote akkana fuudhee qalbii keessa gaggaa'u sanii fidaafuu. Wisha wisha ka jaanii san. Wisha wisha ka maqaan isaa wisha jaanii bar waan san. Dhumine rabbi sinaa Harkaan ta'u hin xuynu. makiinaa sanii fidee dhufaa ana isin bu'aala. Hayyee hala. Addeen fidi makiinaa sanii kuchiifna. Harkaan hin xuynu kana. Itti shiti sirriitti. Itti haa shitan kana itti shiti. Cabsi. Gubatti. Isa haa gubu. Isa haa gubu. Adda nu cabsi nyaanna. Akkana lakkuma. Adda cabsi. Oo nyaannu seeni seeni. Ana abbaabbu. Seeni seeni dhuftee. Ee. Seeni seeni. Bar makiinaan as dhaabbata. Makiinaan as dhaabbataa bar. Ee. Maal makiinaan as dhaabbata. Ee. Baas. Obbo Jaarsaa Oromoo qixxeessa ulfaataa Qabsaa'aan ni kufa, qabsoon itti fufa, injifannoon ta'u uummata Oromooti.